eegaan talakoo gaayila keetiif qabbana buusii isa kaan obsii isa kaan oksiisiin jennaan situ didee waan ta'eef adaraa kee har'a akka nun jeeqne ila cidha kana naamusaan obsiitii dabarsi. Egaa amma immoo keessummaan keenya itti yaanu mucaa nuti baay'ee jaallannu jechuunis bubbeen haadha manaa isaa durii irraa kan inni godhate firaa gara waltajjiitti. Haamilee. Egaa firaan iddoo qabattee jirti. Egaa amma immoo keessummaa hundi keessanuu eegaa jirtan keessummaa guddaa tol seenuu fedha. Isaanis qeerroo bubbee fi qarree jiitu. Bagaa gammadaan isifisirooniin bagaa rageessan hundi keessanii bagaa gammadaan hundi keessanii bagaa rageessan bagaa Hamle bagaa gammadaan hundi keessanii bagaa gammadaan. Egaa kabajaan keessummooti keenya akka ta'an affeerreerra. Egaa keessummooti keenya kabajaa misirroof misirrichi iddoo qabatanii jiru baay'eetti bareedee jira. Itti aansuudhaan immoo keessummooti afan isa dhumaa isaanii simannaa hamileedhaan. Hamle. Beekuma. Egaa sagantaan kun keessummeessitoota mataa isaatii waan qabuuf qodaa tuttuquun waan nyaatamuuf dhugamu waliif kennuun hin danda'amu. Amma irraati namni hundumtuu akka quba qabaatu barbaanna. Sagantaan keenya immoo bareedee namatti tolee akka itti fufuuf misirrooti keenyas gammadaa waan jiraniif shaafeen sagantaa keenya itti nuuf fufa. Egaa sagantaan keenya itti aanu lootee galtoota gadi baasuu ta'a. Beekuma. Tarkaanfii nuuf fudhadhu qaba. Egaa aangoo qabnutti fayyadamnee nama iddootti jijjiirru jira. Isin jibbisiisumni? Lubbu keetii as kottumeeti. Sagantaan kun nagaadhaan xumuramuu qaba waan ta'eef gaazexeessa. Waamamtee dhufteetti sagantaa kana. Eeka. Marree waraqaan qaba. Waraqaa manatti irraa fadhee dhufe. Qabdu. Waamamtu. Keessaan deemaa beeku. Ka'ii waan akkasii waraqaa malee hin danda'amu. Ka'ii naa ka'ii cidhana jalaan balleessinii siin jedhe. Beekuma miidiyaa irratti si waamamu fedhe nyaadhe. Miidiyaan gaariidha. Waraqaan siin fudhattee dhufnani jechuun callisanii deemanii nyaachuun immoo hin danda'amu. Duuba aangoo qabattuma fayyadamuu danda'a. Tole sammuu beekuma. Kana itti nyaadhiillee deemu. Waraqaadhaan qophaa'e nyaateen siin jedhe ka'ii naa ba'i. Miidiyaa irratti si waamamu. Maqaa si balleessuu kana nama beekuma beekuma. Ka'ii nan doorsisiniiti doorsisa keetti deebitaan siin jedhe. Lallaafaa mallee. Naman taataniif. Naman taatu. Shaafi sagantaatti fufuu dandeenya milkoofneerra. Dhugaa baay'ee namatti tola. Obboleessi keenya beekumaan gootummaadhaan loote seentuu nu keessaa ari'eera. Amma immoo namoota ergaa gammachuu dabarsan obboleessi keenya beekumaan as ba'ee nu dhiyeessa jechuudha. Hamlee harka keessa harka. Egaa bubbee fi jiituudhaan baga gammaddan jenna ammas irra deebine sagantaan kun yeroo dheeraatti qophaa'amee milkaa'ee jira. Deebii jechuudha. Nagaadhaan xumuramu. Abdii dhiignituun dhangala'iin lola biraa keessan gallu iddootti deebii. Keessummooti keenya gara iddoo isaaniitti nu deebi'u. Amma kan as ba'eef namoota biyyoota adda addaa irraatii ergaa baga geessanii dabarsan maqaa isaanii dubbisuufidha. Soonessaa Tufaa Kaanaadaa irraa obboleessa koo baga lammeeffatte baga guyyaa kana geesse jedheera hamilee kennaafi. Akkasumas hambaa gaarumaa hiriyaan bubbee duraanii UK biyya Ingiliz irraa baga geesse kutattuu dhiiraa jedhee jira. Akkasumas Diinaa ol aagaa Bangladesh irraa hiriyaan jaalala asitti gaddamuu danda'a hin gaddina.
Hiriyaan jaalalaa jiituu duraanii somnee kolfina keessi keenya maddaadha. Garuu baga gammad